Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkoo. Amiin. Hagayyaa 13 Ayyaana Tulluu Taaboor. Baga ayyaana Tulluu Taaboriin isin ga'e jechaa hundee duuka bootaatti kan dhaabbattu manni kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo sirnoota fuudhaa adda addaan haala miidhagaan kan kabajju ayyaanota gooftaa keenyaaf fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos warreen gurguddoo 9 fi warreen xixiqqoo 9 qabdi. Ayyaanota gurguddoo 9 keessaa tokko waggaa waggaan hagayya bultii 13 kan kabajnu ayyaana Tulluu Taaboridha. Tulluun Taaboor Israa'el kutaa Galiilaa naannoo Naazireetti kan argamu yommuu ta'u tulluu baay'ee dheeraadha. Galanni isaaf haa ta'uti gooftaan keenyaaf fayyisaan keenya Yesuus Kiristoosis umurii isaa waggaa 32 ji'a 6 guyyaa 13 irratti bara Maatiyos ji'a hagayyaa gaafa bultii 13 guyyaa sanbataatti tulluu kanarratti waaqummaa isaaf kabaja mootummaa isaa ibsuu isaatiin maqaa kanaan moggaafamee kabajama. Gooftaan keenyaaf fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos guyyaa tokko naannoo Filiiphoos Qisaariyaa yeroo ga'u duuka boota isaatiin namoonni ilma namaatiin eenyu jedhu jedhee isaan gaafate. Wangeela Maatiyos boqonnaa 16 lakkoofsa 13 hanga 20. Gaaffii kana kan isaan gaafateef yeroo sanatti duuka bootni isaas waa'ee isaa irratti hubannoo guutuu akka hin qabne waan beekuuf namoota fokkeessee isaaniinis barsiisee shakkii laphee isaanii keessaa balleessuuf ture. Isaanis deebisanii tokko tokko Yohaannis Cuuphaadhaa, warreen biroo immoo Eeliyaas, kan biraas Ermiyaas yookiin raajiiwwan keessaa tokkodha siin jedhu jedhan. Gooftaan keenya monoksee waan tureef kana laalanii Yohaannis Cuuphaatti fokkeessan. Yohaannis Cuuphaan monoksee waan tureef. Akkasumas inni qajeelaa waan tureef Eeliyaas yookiin Ermiyaas isa gadameessa harmee isaa keessatti filatame ta'uu danda'a. Kan haala ta'e immoo raajiiwwan keessaa tokko ta'uu danda'a jechuun haala kanaan isaaf deebisan. Duuka bootni haala kanaan kan deebisan kan namoonni jedhan qofa osoo hin taane tilmaama kan mataa isaaniis itti dabaluun ture. Gooftaan keenyas deebisee isin hoo eenyu naan jettuu jedhee isaan gaafate. Yeroo kana baay'oon isaanitti bitaatti galus qulqullichi Phexros deebisee ati Kiristoos ilma Waaqa jiraataadha jechuun deebise. Yeroo kana gooftaan keenya deebisee yaa Yoonaa ilma Simi'oon abbaa koo samiirraa malee wanti foonii kana siif hin ibsine waan ta'eef ati qajeelaadha jedhe. Itti aansuun akkuma barsiisaan tokko barataa isaa deebii deebisuuf badhaasa qopheessu gooftaan keenyas duuka bu'aa isaa qulqulluu Phexrosiif furtuu mootummaa Waaqayyoo kenneef. Kana booda gooftaan keenyaaf fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos guyyaa gaaffii isaan gaafate kanarraa guyyaa 6 booda ragaa qulqullichi Phexros isaaf dhugaa ba'ee Waaqa Abbaarraa akka dhaga'aniif inni Eeliyaas yookiin raajiiwwan keessaa tokko akka hin taanes Eeliyaasiif Museerraa akka dhaga'aniif duuka bu'aa qabatee gara Tulluu Taaboor deeme. Gooftaan keenya icciitii waaqummaa isaa kan ibsuuf tulluu filachuun isaa tulluun qaama dacheerraa ol kaakkuma ta'e icciitii isaaniif ifuuf jiru kunis icciitii guddaa ta'uu isaa ibsuuf. Akkasumas tulluun fakkeenya mana kiristaanaa, wangeelaa fi mootummaa Waaqayyoo waan ta'eef. Tulluun yeroo irra ba'an dadhabbii kan qabu erga ba'anii booda garuu achirra boqochuun qaama lafaa warreen biroo argamsiisee akkuma nama gammachiisu wangeellis mootummaan Waaqayyoos yeroo barataniidhaaf itti galuuf jiraatan baay'ee cimaa erga argatanii booda garuu gammachuu bara baraa kenniti. Gooftaan keenya icciitii waaqummaa isaa kan ibsuuf tulluuwwan jiran keessaa Tulluu Taaboor filate. Kunis waan tokko malee miti. Tulluun kun dursee raajiin kan isaaf dubbatamee fi fakkeenyaanis kan achitti raawwatame waan jiruuf. Raajiin dursee dubbatame kitaaba faarfannaa irratti Taaboriif Armooniyeen maqaa keetiin ni gammadu kan jedhamedha. Faarsaa 88 lakkoofsa 12.
Armooniyeem tulluu naannoo sanarraa xiqqoo fagaachuun jiru ture. Gooftaan keenyas tulluu Taaboratti ifa waaqummaa isaa yeroo ibsu ifichi tulluu Taaboor irraa kaasuun Armooniyeem irrattis mul'ateera. Gooftaan keenya bakka kanatti ifa waaqummaa isaa ibsuun tulluuwwanis raajummaa isaanii yoo argan raajiin kun kanaan raawwate. Akkasumas gooftaan keenya tulluu kana filachuu isaan dursee fakkeenyaan bara qondaaltotaa keessa tulluu kanatti kan raawwate waan tureef. Baarqi Dibooraa waliin geggeessaa saboota Israa'el yeroo ture diina isaanii yeroo sanaa kan ture Siisaaraaf loltoota isaa tulluu Taaboor kana irratti mo'ateera. Fakkeenyi seenaa kanaa Baarqi fakkeenya gooftaa keenyaaf fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosii fi Siisaaraa fi loltoonni isaa immoo fakkeenya diiyaabiloosiif agaanintootaati. Baarqi tulluu kanarratti jarreen kan akkuma mo'ate gooftaan keenyas tulluu kanarratti ifa waaqummaa isaa mul'isuun laphee Yihuudotaa keessa bulee shakkiin kan isaan miidhaa ture diiyaabiloosiif ergamtoota isaa isaan irraa balleesseera waan ta'eef. Kana booda gooftaan keenyaaf fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos duuka bootsaa keessaa duuka boota icciitii kanneen jedhaman sadan Phexros, Yaaqoobiif Yohannisiin qabatee isaan kaan immoo tulluu jalatti dhiisee ol ba'e. Kanas kan taasise gooftaan keenya callisee miti. Ifa waaqummaa isaa arguun kan isaaf hin taane barachuuf osoo hin taane qarshiif jecha duuka boota waliin kan ture Yihuudaan tureera. Ifa kan arguu akka hin qabne dursee raajiin cubbamaaf gaarummaa yoo raawwatame qajeelummaan baratu bakka qajeelummaan raawwatamutti iyyuu jallina hojjetaa suuraa waaqayyoo sin argu jechuun isaaf dubbatameera. Raajii Isaayyaas boqonnaa 26 lakkoofsa 10. Yihuudaan qofti tulluu kana jalatti hafuu kan qabu ta'us garuu gooftaan keenyaaf fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos isas waan jaallatuuf sababa isaadhaan duuka boota 8 isa waliin tulluu jalatti hambiseera. Osoo qofaa isaa hambise ta'ee booda yeroo gooftaa keenya dabarsee kennus gocha gooftaa keenyaa kana akka sababaatti kaasuu danda'a ture. Sababa Yihuudaadhaaf duuka boonni 8 tulluu kana jalatti hafan iyyuu malee icciitiin warreen turra jiraniidhaaf mul'ate isaaniifis tulluu jalatti mul'ateera. Wanta akkasii kun dursees bara Musee keessa raawwatee kan turedha. Yeroo tokko Museen jaarsolii 72 fidee isaan keessaa 70 qabatee gara tulluu Siinaatti yeroo geessu 2 immoo magaalaa keessatti hafan. Warreen deeman kanaaf icciitiin isaaniif mul'ate raajii yoo dubbatan icciitii isaaf kanaaf mul'ate warreen magaalaatti hafan lamaaniifis mul'ate raajii dubbataniiru. Seera lakkoofsaa boqonnaa 11 lakkoofsa 16 hanga 30. Gooftaan keenya duuka boota icciitii sadan qabatee tulluu Taaboor yeroo ba'u dursanii kan isaan hin beekne bifti isaa isaanitti jijjiirame. Fuula isaanii irratti jijjiirame. Fuulli isaa akka aduu ifee uffatni isaas akka cabbii adii ta'e. Akkas kan jedhame Kiristoos jijjiirame osoo hin taane kan isaan arganii hin beekne icciitii ifa waaqummaa isaa isaaniif ibsa jechuudha malee. Ifti waaqummaa isaaniif ifes hanga isaan arguu danda'anittidha malee guutummaan ifa waaqummaa isaa miti. Ifti kun hangafa Addaam yeroo gannata keessa ture qabudha malee ifa waaqummaa isaa guutuun eenyus arguu hin danda'u. Kana booda warreen qaama lubbuun jiran keessaa Museenii fi warreen qaama fooniif lubbuun jiran keessaa immoo Eeliyaas dhufanii osoo isa waliin dudubbatanii argaman. Museen ati gooftaa koo taate osoo jirtuu akkamitti raajiiwwan keessaa tokko siin jedhu yeroo jedhu Eeliyaas immoo Waaqa Eeliyaas akkamitti Eeliyaasidha siin jedhu jechuun dhugaa isaaf ba'an. Itti dabalataan Museef Eeliyaas waa'ee gidiraa du'aa akkasumas du'aa ka'uu gooftaa keenyaaf fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos achuma tulluu kanarratti dudubbachuu eegalan. Dhuga ba'ummaa Musee fi Eeliyaas kana duuka boonni gooftaa keenyaa afaanuma Musee fi Eeliyaas irraa dhaga'an. Gooftaan keenya dursee lakkii ani Eeliyaas miti yookiin raajiiwwan keessaa tokko miti hin jenne. Ittiyyuu kan isaan dubbatan Eeliyaasii fi hangafa raajii kan jedha kan ta'e Musee waamuun isaan akka dubbatan taasise. Kana booda Phexros gooftaa keenyaan
Yaa Gooftaa as jiraachuun nuuf gaariidha. Yoo jaala kee ta'e bakka kanatti godoo 3 tokko siif, tokko Museef, tokko immoo Eeliyaasiif ijaarraa osoo jedhuu duumessi isaan haguuge. Kanumaan kukkufan. Duumessa kana keessaa sagaleen isatti kan hin gammadu ilmi koo innan jaalladhu isa kanadha isa dhaggeeffadhaa jedhu ni dhaga'ame. Sagaleen kun dubbii Waaqni Abbaa dhuga ba'umsa ilma isaadhaaf dubbatedha. Dursee Gooftaan keenya hangafa lubootaadhaan akka qabamu, akka gidirfamuudhaaf akka duuka boosaatti yeroo himu qulqullichi Phexros maaloo dhiisii kun hundumtuu sirra hin gahin jedhee ture. Kanaaf Waaqni Abbaa immoo kan inni isinitti dubbatu lakkiin jedhiinaa isa dhaggeeffadhaa malee jechuu isaati. Kanumaan duuka boonni Gooftaa keenyaa bakka itti kufanii turan yeroo kaan Gooftaan keenya qofaasaa dhaabbatee argan. Musee fi Eeliyaas erga dhugaasaaf ba'anii boodanii deeman. Raajonni fi abboonni baay'een osoo jiranii tulluu kanarratti argamuun waaqummaa Gooftaa keenya akka ragaa ba'aniif Musee fi Eeliyaas kan waamaman calliseetu miti. Museen yeroo fooniin jiraachaa turetti Waaqayyotti baay'ee dhiyaachuu isaan si'a 570 Waaqayyo waliin erga dubbatee booda si arguun barbaadaa jedhee ture. Waaqayyos eenyuyyuu fuula koo argee jiraachuu waan hin dandeenyeef fuula koo arguu hin dandeessu garuu dugda koo ni argartaa jechuun waadaa isaaf gale. Seera ba'uu boqonnaa 33 lakkoofsa 23. Haa ta'u garuu Museen dugda Waaqayyoo arguudhaaf osoo eeguudhaaf abdatu dugda Waaqayyoo osoo hin argin du'e. Waan dubbate kan hin daganne Gooftaan keenyas guyyaa kanatti erga du'ee waggaa 1500 booda Musee waamuudhaan waadaa isaaf gale kana isaaf raawwateera. Dugda koo ni agartaa jechuunsaa ilmi koo foon namaa uffatee yeroo dhufu ni agartaa jechuusaati. Eeliyaas immoo kan waamameef Gooftaan keenya tulluu Taaboratti waaqummaa isaa mul'isuun torbee tokko dursee duuka bootsaadhaan namoonni ilma namaa eenyu jedhu jedhee gaafateera. Isaanis tokko tokko Yohannis Cuuphaa, warreen biroo immoo Eeliyaas, kan biroon immoo Ermiyaas yookiin raajiiwwan keessaa tokkodha siin jedhu jedhan. Kana booda Gooftaan keenya inni Eeliyaas osoo hin taane Waaqa Eeliyaasiif Waaqa raajiiwwan ta'uusaa Eeliyaas ofuma isaatiin dhugaa akka ba'uudhaaf biyya jaattaa keessaa Eeliyaasin waame. Haala kanaan Gooftaan keenyaaf fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos tulluu Taaboor irratti ifa waaqummaa isaaf kabaja mootummaa isaa duuka bu'oota isaadhaaf ibse. Irra deebi'uun baga geessanii galanni Waaqayyoo.